Quuqa dhaabattee tokko isaan jirtu huccuu arabaayyuu sababa eegee fitattee maa kijibda? Ammaa rakkoorra jirta. Miti tagalbiccee na dhageeffadhu, bushtii na dhageeffadhu, tagalbiccee uffata Ammaa arabaa odoo rakkoorra tokko jirta. seeju akkasitti Ammaa nama rakkoorra wayya jirta bayya kaa. aslii beetu Rakkoon takkas jechuun akkasii kanumaa bar. habashaa. Maan bayyanatiin Rakkoo namni eega keessa birrii inni qabaatte maan nyaatiin huleettee akkuma tunoor Wanni biyya sadaqaan takka jiraattaa guddatte garaa keetitti wanni waan nyaatiin. sadaqaan guddatte tun nama hin dhageeffattu, wallahi wallahi. Inni yoo sadaqa wanni sadaqaan guddatte tun tanuma badde namaan dhageettu bakka sana. ኧረ በእናትሽ አይገርምሽም? አይገርምሽም? በእናትሽን አንድ ቀን ለምኜ አላውቅም እኔ አንድ ቀን አንድ ቀን Wallahi lammaan jene. Oddoo keenya sitti himne oola, oddoo keenya shintimeetii fardaan deema siin hin jenne oola, oddoo keenya si tiktookiin sitti hin argisiifne, oddoma keenyaan argine, shintimeetiyyuu fardaan deemna makiinaan deemna hin argine haga bal'atu oola. Katamaa keessa mana keessan hin beekuan feestaala udaantee gad darbaan jirtu. Kaaree 200rra teettee warra goota feestaala udaantee gad darbaan jirtu biyyatti illee rakkottu rakkoorra sima jira, biyya alaatti illee rakkoorra sima jira. Ka dalagatte maa meekaappii bareeda dibattee hin beektu akka nama. Baalziinii dibataa biyya Suudii teettee baalziinii dibataan jirtu. Kijibduu afuuftu si kabaja yaara nagarraa mooraalii si godhe galata hin qabdu ginati. Aslii baalii jetta, aslii baal si godhe. Asliin jaartii ta'e abboo quba qabdaa naan jedhe mangoon fuudhu jedheen yuuyyuu quuncaa yaannu yuuyyuun na quuncaa eegeen qabdu jedheen. No, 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 no. Isumaanuu bushtii jedhiin jaartii isatu itti Ati jedhiin, dhaqii jedhiin, dhaqii jedhiin, dhaqii jedhiin. Hin jedhuun ka ani akka kee sadaqaaf mana isaan dhaqu ani waaddade. Yaa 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 sadaqa ba'ee dhaqu. Bushtii Ani ani bara ani mana kijiba kadhattu keetu mana na aarsa. sadaqaan dhaqu, ani mana Haas sadaqaan dhugaa dhaqu, ani dubbadhu. immoo zakaa Ila uma feetee jettu jecha, uma feetee jettu, uma feetee jettu, uma feetee jettu jecha namni na beekaan asirra አንደኛ ጌም ተጫውቼ የማላቅ ልጅ ነኝ። ሁለተኛ asirratti giiftara naa kennaa jedheen beeku. ሶስተኛ obbo ilmaan Oromoo bira dhaqe, ati mana ati maa mana kiyya dhufte, ilmaan Oromoo bira dhaqe, aslii የኦሮሞ ልጅ ነው፣ ለኦሮሞ የማስብ ልጅ ነው፣ ይመቸኛል bira deeme, obboleessa kiyya muslimummaa walitti qaba, oromummaa walitti qaba bira dhaqe. ከዛም በኋላ Kadhaaf bira dhaqe. jaartiin tee nagaa sii qabdii naan jedhe inni dhiisee baran jaartii tiyya jaartii Ani tiyyaa mana miti jedhee. sadaqaan dhaqu ka ina laali, ani habibi bakki ani oolu bakka ijoolleen dalagattee ijoolleen hin dandeettuu yuukaa darajaan naa dirjii mibbaan nagar አለ warra kadhattee ሀያት warra dhayitee sadaqaan ilmoo guddifatu. Aslii biran dhaytuu yuukaa aslii biran dandeettu, asliin doktora jedhi ati eegi lafee si waraanee eegan yoo harka duute yoo asliin araadaadhaa durba eegee qabdu bichaa waraana. Ati eegee hin qabdu yoo eegee si waraanee lafee si tare marfee sun eegarii asliin ni hidhama saniif si waraanne. Sadaqama zaka Sin seensisu. bada ilmoo zakaa na dhageeffadhu. Asliin durba eegee hin qabne hin seensisu. Durba akka biiftuu doktoraa kanneen faa seensisa. Maakii faa seensisa. Taraa ሴቶች አያስገባም። Akka keetii akka Faaxumaa faa seensisu. Hoolaa kutaaraa kanneen Warri hin seensisu. sadaqaan guddate san bakkuma sadaqaa oola jedhi, nu bakka sadaqaan oollu bakka dalagatanii oolan oolla, bushtii na dhageeffadhu jedhe afaan hin baniniiti. Maal dalagatte? Maal otoo dalagatte biyya arabaa deemtee huccuu arabaa eega dalagatte huccuu arabaatiin maa caffartee, huccuu arabaatiin hayaat barfooma keessa caffartee, ka jarri tokko siin jedhu nutti Itoophiyaatti mul'ifachuuf, ati durba Itoophiyaa maakidaa akka teetii mul'isuuf huccuu arabaa jalaattee intaloo jalaatu godhattee caffartu sin ariine sin qabne huccuu maal qabda? Maalaa ta'u baga uffadhe sanuu dhiiga. Ammaan maa kijibdaree huccuu arabaa gootee fudhattee huccuu ijoollee Itoophiyaa maakidaa akka teetii jazbaa akka teetiitti maa mul'ifatta? Namni huccuudhaan isin qannamu ayqanaaf. Bushtii na dhageeffadhu. Oo uffadhellee uffata madaamii tiyyaa uffadhe leesh dakkalentii. Maal si galchisi minaa gabbaak. Akka birrii qaba jedhaan jirtuure waa qaba duniyaa qaba kan jettu na qaama namaa huccuu namaa akkamitti arabni madabbara ka arabni nafaan dhiqattu baaftee ofirraa sii kennitee madabbaraa godhatte maa hin bitattu, maa dalagattaa ree huccuu namaa ka godhattu? Nama namee Laman waan tasaraallesh. haasoftu waan haasoftu bari. Ati maa dalagattaa huccuu namaa godhattu? ለምንድን ነው የምትሰሪው? ለመብላት አይደለ እንዴ? Ittiin uffachuufiimi, ittiin nyaachuufiimi, ittiin bareeduufiimi, ittiin dibachuufiimi. Huccuu arabaa maa godhatta? Injiraan namaa maa godhatta? Dayfa namaa maa godhatta? Birriin hin bitattu? Kijibduu, afuuftuu. No, uffata madaamii tiyyaa uffadhe isa sin galchu jedhu. Sin galchu san. Baga uffadhe nama tolchu. Iddaa maa godhatta? No, wal. Indee uffata arabaa uffatteetiin raggaxamtee biyya kana jiraachuus yoo bayya Otoo dhabdee godhatte homaa ቤት miti. በየማኪ ቤት እየተንቀሳቀስክ ከምትለምን ለማኝ የለማኝ ልጅ ከኔ ጋር ልታወራ ምናምን። Dhabdee godhattee naaru duniyaan qabaa dhaataa minu kadhattuu gootee huccuu arabaa maa godhattare, daa'ifa namaa maa godhatta, kirraa fi jaraa maa godhatta? Dalagatteen bitattu eega birrii qabaatte. Kijibduu, birrii qaba ofumaa jettee bar. Eega qabaatte maa ittiin hin uffatin, maa ittiin hin nyaatin? Eege makanaa ruuza ittiin nyaattee maa eege makanaa hin baasin? Akka barcuma mararra eegee teettee si kuytu asitti kijibduu afuuftu. Carraa nuu kennaa Waree kaa kooti. maa inni sila jedhaa baranii abbunii. Ay, na aarsite. Wallaahi aslii waa'ee isiin Carraa naa dubbanne. kenne Waa'ee malee. isiin dubbanne. Hin dubbanne, anu dhaga'eera ati inni maqaa isiis dhahennaan Sana aare atillee malee immoo ani keessa la. Sababa sana aare, ammallee kijibaa jirte. Ani kijiban jaaladhu. Akka No, nama akka nama tokko mucattii tana addunyaa Hayaatillee guutuu aartee irratti ana dhufte beeksise jedhi mooraalii abbunii. godhee galata hin qabdu garuu. An Abbunii callisama. Hayaatillee Ibrahim aartee dhuftee atillee hayaatiin jalallee bakka lash jedhi hayaat. Araa zimma biyyaaloo bakka. Yaa malee hayaat. Wayye. Tokkisiitti na fakkaati. Atillee bakka dhiisi malee, normaala malee, amma akka nam tokkootitti yoo walii isin araarsee ishee jettanii amma dhiifama wal gaafattanii wal biraa minaamin. No, sorry bro. Araaraa miti bara. Araara biraan fadhu bara. Naa jechuun kaa wal arrabsuun faayidaa isin hin qabu like. Igo ወንድም አለም galatoomi yaada keetii fi Ishee. Sadaqaa funaannatu. Al tokko na dhageeffadhu abuni. Na jalan dubbatin. Mucaa wajji haasa'ee fixaa taraa kee. አላዳመጥሽም አላዳመጥሽም። ለማኝ አንቺ ነሽ፣ ለማኝ አንቺ ነሽ። አሳ ስሪዮ አሶይቴ ብቻ si dhageeffadha. ለማኝ አንቺ ነሽ። Abbuni haasoitu qoya Si itillee. Qawwoo arabaallee godhatee iyyaa Abbuniin jiru. haasoita qoya itillee isin haasoitee fixattu waan qabdu miyuutii haa qabattu sa'aatii ati haasoitu isin wal dhageeffataa haasaa malee. Aslii waan takka hin gooneen kijibdii bar. Dhiisi kaaslii, ati maal kaaslii dhiisi malee haasoitu haasaa barbaadde. Sana aartee dhuftee bar, isiinu sana aartee dhuftee ciccitaa Isin aartee dhufte argeera, anillee garuyyuu isii haa dhaggeeffannu hin jenne waan ka yaada nama isii homaan qabdu haa gooneen bar dhaggeeffannu. Anillee maftaalleኝ haga Yaa. namaa mooraalii itti godhe ከዛም በኋላ gatii jaalalaan beeytu tokko Maal Ibrahim, maal sitti fakkaate? Like እኔ nama sadaqaan guddatellee miti. Dhimma sadaqaa kanallee baay'ee danta TikTok የሚጠቀመው እንዳይደብረኝ ነው። አሁን ለድብርት ነው የሚገባው። By the way, argaa jirta yoo ta'e akka duraaniitti hojjetaan jiru sii gala. An duraanumaayyuu osoo sadaqaa Waan nyaattu argatte kaa. Amma bar waan nyaattu argatte, ruuza arabaa argatte, waan nyaattu argatte dalagaa harta malee qara asitti guyya guyyaan gadhiisaa jirta. Guyya guyyaan hin bayyanatte ka amma bayyanattiidha. Bayyanattee waan taate malee asitti qara qixxaa gogaan quttiin ajjeesaa bahe guyya guyyaan gadhiisaan jirtu, guyya guyyaan, guyya guyyaan, guyya guyyaan amma hin bayyanatte. Akkas jedhaa deemi. Jecha Ibrahim sirreessaa asii sirreessu, kijiba kee sii sirreessaa deemuuf, kijiba kee sii sirreessaa deemuuf ufii uf hin moggaasin, waan keessa tarte hin dagatin, kijibdu. Amma walaa Kalima dhaggeeffannu marka kaa zayitii abbunii nyaataan hayaatu walaa jirtu. dhaggeeffannu malee isinillee maal taatan sila. Kalima Barbaadame marka isin lamaanuu. Zayitii nyaataa jirti, dhadhaanuu nyaattee hin beektu, marqumaa zayitii nyaataa turte. Har'a Suudii deemtee bayyanattee sii sirreessa kijiba kee. Bakka kijibatti ammallee sin dhiisu. Sila Haasa'e. Abunii sila ta'e himattaa sitee himattaati. Adaa gaafa sheekaa roobee gabbayee kuni jazbaan homaan beeku hayaati naan jedhu, ani like akkas hin jedhiniin, isin obbolaadha. Obboleessa kee Isallee keessan makin. Isallee keessan makin. አያገባሽም። እኔ ያንቺን family እየነካው አይደለሁም። No. Isallee keessan makin. Jedhu san sheekaa roobee. ወንድሜ ነው ሂበለኝ ሂበለኝ ሂበለኝ። Obboleessa kiyya naa arrabsu naa tumu አያገባሽም። ስለ እኔና ስለ እሱ አያገባሽም። Gaafa inni jazbaa kuni jazbaa hin baranne hayuu isin ittiin aarinaa irra laalinaa naan jedhu san, like akkas hin jedhinsaa, abbaan gaafa cabsee ormi jaballeessaa yoo atasii jazba jetteeni hambi maal jedhaani biyyee እየመከርኩ ነበር sheekaa roobee. Adaa inni dhugaa qaba, bushtii akka ati bushtii የመጨረሻ bushtii. Ati arraba dhiisiree hayaat. Gabba'ee akkas jedha jechuudha. No, na dhageeffadhu ishii bakka Hin yoo gubatte, hin gubatte, hin gubatte, bakka kijiba tokkana si godhaara. Giddiidhaan Kijibaa miti bar. Na bakka dhaga'i. Bakka አላገባሽም.